Arkaanni ihsaanaa maalii jechuurraahi darsiin teenya. Arkaana ihsaanaa hoggaanii fi ja'amu, an tacbuda Allaaha, ati Rabbii kankee kana gabbaruudha, ka'annaka taraahu, akka waan Rabbii kana ijaan laaltee gartuutti Rabbi gabbaruudha. فإن لم تكن تراه، yoo ati Rabbii kana ijaan laaltee arkuu baattes، فإنه يراك، Rabbiin kankee laalee si arkaa. Ihsaana jechuun rukunii tokkichaa kanaa jechu, utubaa tokkoo jaaniin. Inni sanis ati Rabbi gabbaruu akka waan laaltee gartuutti, yoo ati isa arkuu baattes inni san si arkaa. Arkaana ihsaanaa jechuun kanumaa jechu.